Itoophiyaa Finfinnee naa oomishtuu bituurraa gara oomishaatti kan jedhu waltajjiin marii Biiroo Misooma Indaastirii magaalaa Finfinneen qophaa'e giddugala konveenshinii idilaa addunyaa Addisitti taa'ameera. Waltajjii kanarrattis kantiibaa itti aanaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi hoogganaa Biiroo Misooma Indaastirii obbo Jaanxiraar Abbaay dabalatee abbootii qabeenyaa indaastiriiwwan oomishaa dameewwan garaagaraa irraa hojjetanii fi qooda fudhattoonni biroo irratti hirmaataniiru. Ciminaa fi hanqina hojii keessatti isaan mudataa jiruu fi kallattii furmaata irratti oomishtootaa fi qoodni fudhattoonni kan waliin mari'atan yoo ta'u, rakkoo faayinaansii, hanqina bakka hojii, kenniinsa tajaajilaa irratti hanqinni jiru akka furamuu qabu oomishtoonni waltajjii kana irratti hirmaatan himaniiru. እያንዳንዱ አሁን እዚህ የምታዩቸው ነገሮች በጣም አስደናቂ ናቸው። Wantoonni hojjetaman hunduu kan dinqisiifamanidha. Garuu rakkoo faayinaansii cimaatu jira. Karaa foddaa addaan tajaajilli ni kennama jedhamee ture. Kun hin taane. Jijjiirama akka magaalaaf biyyaatti argamaa jiru abdii kan namatti toru waan ta'eef waliin taanee guddina biyya keenyaaf haa hojjennu. የምርት ኳሊቲያችን ከስታንዳርድም በላይ ነው። Oomisha keenya istaandardii jiruun oomishaa jirra. Kanarratti rakkoon hin jiru. Garuu mootii rakkoo bakka hojii guddaa qabna. Kireessuutiin hojjechuu irratti argamna. Kun ammoo humna qabnuun hojjechaa hin jirru jechuudha. Kun osoo nuuf sirreeffame. ኮምፕሊትሊ ከተጠናቀቀች ነው ሌላ መስጠት የሚችለው። Pirojektii tokkoof lafti babal'inaa kennamuu kan qabu eega guutummaa guutuutti misoomee ta'uu qaba. Misooma indaastiriitiif lafa fudhatanii kan hojiitti hin galiin ni jiru. Kun ilaalamuu qaba. Oomishtoota waliin dhiyeenyaan hojjechuun fayyadamummaa isaanii fi lammiilee biyyattii mirkaneessuuf hojjetamaa jiraachuu kan himan dhaabbileen faayinaansii fi qooda fudhattoonni biroo waltajjii kanarratti hirmaatan gaaffii fi yaada hirmaattotarraa dhiyaateef deebii kennaniiru. የተከበራችሁ አምራቾች Kabajamtoonni oomishtoonni keenya, biroodkaastiin hojii keessatti isin mudatu akka jirtu ta'e ulaagaa maallaqa itti liqeeffattan guutamuu qaba. Deebisiisuuf rakkisaa waan ta'eef ulaagaan guutamuu qaba. Imaammata faayinaansii liqiif haala mijataa ta'etu jira. Kanarratti ilaalaa kan deemnus ta'a. Haala madaalawaan hojiiwwan akka hojjetamaa deemanis ni hojjenna. ተጨማሪ የስራ ማስኬጃዎች ሊያስፈልጉ ይችላሉ። Liqii argachuu fi maallaqni hojii adeemsistuu barbaachisuu danda'a. Piroojektootaa fi industiriiwwan hojjetaman haala qabatamaa jiru irratti kan hundaa'e humni oomishaa adeemsa liqii ittiin deebi'u waggaa waggaan ilaalamee kan deeggaramaa deemu ta'a. Waltajjiin qophaa'e damee oomishaa indaastirii irratti hubannoo waloo uumuu fi biyyattii daran fayyadamaa taasisuuf gumaacha guddaa qabaa jedhan kantiibaan itti aanaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi hoogganaan Biiroo Misooma Indaastirii obbo Jaanxiraar Abbaay damee oomisha indaastiriif bulchiinsi magaalichaa xiyyeeffannoo addaa kennee hojjetaa jira jedhan. አዲስ አበባ ካላት የመሬት አቅርቦት አንጻር ቅድሚያ የሰጠችው አንዱ ኢንዱስትሪውን ነው። Magaalaan Finfinnee wantoota xiyyeeffannoon hojjetamaa jiru keessaa fi dhiyeessii lafaan oomisha indaastiriitiif caalbaasiin osoo hin taane dursatu kennamaafi. Kanneen misoomaaf oolchan akkuma jiran kanneen fudhatanii misooma malee qabataniis ni jiru. Yeroo ammaa sochiirra waan jirruuf industiriiwwan onnachiisuun isaa kamtu hojii keessa jiraa kan jedhu sadarkaa sadarkaan adda baasuun deeggarsa kennaa deemuuf qophiidha. የሚያስፈልገውን ድጋፍ ለማድረግ ቢሮው ዝግጁ ነው። Misoomni indaastirii guddina dinagdee magaalittiif damee murteessaa ta'uu kan himan obbo Jaanxiraar hanqina bakka oomishaa fi kanneen biroo mudataa jiran furuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuus himaniiru. ኢንዱስትሪ ልማት ቢሮ ሚሽኑ ምንድን ነው? ወደ ማምረት ገብተው ተከራይተው የሚሰሩ Biiroon Misooma Indaastirii industiriiwwan eeyyama fudhatanii bakka oomishaa kireeffachuunis ta'e mootummaa irraa fudhatanii oomishatti galan yeroo yerootti deeggarsaa fi hordoffii taasisaafii jira. Bara kanas industiriiwwaniif bakka 53 adda baasuun manni maree magaalaa murteesseera. Kana caalaa xiyyeeffannoo kenninee kan hojjennu ta'a. Oomishni industirii amala isaatiin bakka bal'aa waan barbaaduu fi mootummaa qofaarraa eeguu dhiisnee filannoo jiranitti fayyadamuun oomishuun nurraa eegama. Hanqina jiran ammoo adeemsa keessa furaa deemna.